Marsabeetii arda jila duri bona ganni quufa amma waggaa 10 keessan laala qilleensaaf wombee afuufa akka waan biyyitii hin beenne kijibaan deemee uf kuula diidoo nam gumiinuu beettu dur deema dhiiramna duula am deeme maqa balleessa akka ona dudduuban guura gurraaf garaan nu miyyuu waan diidoon ta'eef hin beenna akki teennu cufa saame hin amne hagi qabeenna yaadi isaa yaa agarre yoo dansumaaf hammeenna nam deebii qabin fakkaatu tanaaf nu saamate deema. Garbaa'eefi gal hin beennu gaarii faate ka wareega galuullee rakkoo hin qabu barbaad malee nyaate quufa biyya biyyeenuu hin beetti akka inni qara hafuura wanni xiqqoonis hin geettu akka arba dhuuyyumaan tuuta amma waan dhibii barbaada tanaaf taa'ee nurru kuula waanum diidoon ta'eef kaani taa'ee diidoo haadha buuba gan 10 diidoon nyaachise ado nyaachisanii quufa waan garaan fuudhuuf nyaate waan afraasatti ol guura nami kun hin nu balleesse jajjabaatte mal nuu fuudha wagga ufii obbaafate am deebii fedha qulquula. Marsabeetinni qofti keessa hin jiru Boorana bal'a kuusa raaba namuu biraan qub hin kaa'u kaawuntiin isaa taate dhaala dannaba darbaa hin qabne argate alkalamaaniin taa'ee saama namu nuun ga'a hin jedhuuni kaarguulleen taa'ee laala. Wanni kun maaniin hin jirtu namu callisee ofuma yaa'a yaadi inni qabnuuyyuu yagarre kun hin geenne mataa quuqa malii dhibiinuu hin jiru galata dabraaluu nudduula fula galati diidoo galchu deeme donaa akkan tuuta diidoo maqaa yakkuu fedha hin beekuu dharaa abuura adoo waan fedhe dubbate diidoo irra homaa fuudha kalee uf hin hambifanne obbaafate shima fuula ammoo diidoon gafana argate inni laf keessa of duuka adoo inni jibbe jaalate diidoon baalliinuu fuudha dubbii isaa hin caqasinaa diidum gafanaa nuushuma kaayoo diidoo yagartani bakkalchil boruutiin quuqa fidhadha gadaan isa quufa haati fuudhulle nuu guuta diidoo gafna eebbaan shuma allayyoon naga nu guuta. Wanti looni lubbuu beetta gaalaa taphaseesa nami gurraaf wadhaba hojja saala fokko beekan gurri hamaa tolaan abba dudduub deema gurrama abbaatti ofirra eega ebeluutti akkan jedheenu namuma beekuu guddoo ceera. Kunoo diidoo haata halkani guyya tanaaf marxifatte ceeta galati diidoon siiba beetta agarra faantiin mul'atti ata agartuu deeta. Nami dhagaa didirafee hin dammaqu galat kan balleessuu feeta waan namsi dhaga'u yareenna kaammoo yoo keeti jabeenna diidoo namsa ala fokko qab qajeela. Nam cufa sitti ruwa beeka diidoon daallee jechaa deemta daallumti bira oolte hin bulle saala fokkoo fi jabeessa dubbate dubbii isaan dhaga'ani waan inni si sodaat seeta. Waldhabiin addeen ijoollee keessa diidoo walirra sootii ceera. Adoo arguu huban nyaata beeka gar dideetiin deema daallumaaf daafanoomaaniti sabri guddinni jabeenna nami waan akkanaa diidoon jedhu xiqqumaallee rabbiin dheeta. Waan isa hin jenneeni diidoo biyya biyyee beeka qaroo akka liiban waata jabaa akka diidoo gaawwale janna akka kormi nyeenca abbaa hiyyeetti hiyyeessa jiran finnaa cirreessa gosa miilitti hin qabu gumi cufa wal qixeessa gafanaa diidoo kajaarru ulee isa rabbii qajeelcha. Mirgisa namuu walta ga'a quubsee gara qabbaneessa jaara waan fuudhin jabeessa barbadaa birrii gadaa isaa tamuu rabbiin nuu sifeessa baalli diidoo kenna eebbaan.